Irreecha. Iyyi iyya dabarsi, kanin dhagayin dhageessisa. Ajjeecha ilmaan Oromoo guyyaa Irreecha haroo arsadee bushooftuu keessa. Iyya iyyi iyya dabarsi obboleessi obboleessa. Ajjeecha wayyaanee kan harkaa kaleessa. Karattiin hambisin amanaa wareegamtoota. Dhaakkee fi ilmoo isii baadhattee baddaa gammoojjii wal waamtee. Waraabeessaa jeedala tumsa gaafattee. Xiqqaa guddaan wal hiriirfattee wayyaaneen abbaa biyyaa keessaa baafatte. Iyya iyya dabarsaa baddaa gammoojjitti kaabaa kibbatti. Bayaadhiyaatti Awurooppaa Afrikaatti fagoo kalutti xiqqaa guddatti. Dhiiraa dubartitti Booranaa bareentumatti. Mandooyyuu sikkisatti maccaa tuulamatti. Ituu humbannatti dhummuugaa karrayyutti. Gindoo siibatti. Eennaa halakutti. Birdiidoo ormatti noonnoo leeqatti horroo kudurutti galaanii kuraa jiddaatti utaa waayyutti gullallee abbichutti sabboo goonatti odituu konnitutti warra qaalluu warra baabbotti walloo dasetti raayyaa azabotti afran qal'oo alatti jaarsoo baabbiletti iluu abbaa booraa mattutti dhimmaa abbaa jifaaritti naqamtee dambidoollotti. Arbaa guuguu cilaalotti Oromoo Oromtichatti tokkooyyuu keessaa hin hafinaa. Kuunkaan jalaa iyyaa iyya dabarsaa amu wal qabaddaa. Gabrummaa roorroo dinne jedhaa sagalee tokkoon falmadhaa. Dinci jalqaba guca diddaa gabrummaa dhaankee dimokiraasii dhugaa walqixxummaa bilisummaa dhalata taaddasaa birruu iyyi iyya dabarsi. Seenaa kee itti deebisi. Awwadaa haramaayatti dhageessisi. Daaroo labuu machaaratti. Ambo shaashamannetti dhaami. Atis abbaa gadaa miseensa hiriyaatti dabarsi. Roobalee birmajii qaabsisi horata muudanatti. Meelbenni daybaasatti lubaasni. Moggisatti makkulli fullaasatti biifoleen kiiloletti odaan odaa roobaa iyyi iyya dabarsi sarar mana cikaatti qabsisi dhiibaa waataa dalloo bunaa dubbisi dhiibaa jiloo garbii yaadachiisi aanolee otolotti gabaasi bareedduu kurkurritti dhageessisi mormorii girjatti geessi nabee mokoodii keessa deebisi. Bisilii gaarresitti qeessis. Hujii odaa adolaa dhaqqabsiis. Bayaadhiyaatti kaabaa kibbatti fullaasi. Dargaggoo dhaloota boonee boonsaa hirkoo gaachana sabaa diina rooressaa dargaggoo si jabeessa si dagaayisa. Si garbaabsa laga si qeessisa fagoo fugugitti si beeysisa. Leelloo ta'e ol kaasee addunyaatti dhageessisa. Hara bushooftuu waltajjii Irreechaa irree Oromoo waltajjii Irreessaa yaadannoo seenaa har'aa kaleessaa ashaara fi miiloo aadaa warra qaalaa qaalluu tuujii dhiiga fi imimmaanii tuulaa reeffa qabsaa'ota. Ni magarta, ni dagaagda, ni garbaabda kuftee hin haftu deebitee kaata. Madda walaabuu ashaaraa seenaa Booranaa fi bareentumaa Oromiyaa. Gaaddisa jaarsa Irdiidoo fi Ormaa. Maadhee fi jogola ituu fi humbanna. Galma machaa fi tuulamaa. Ilaala seenaa bareedduu kurkurruu. Gamoo salgan aynaaje. Saddeettan diinsaree dargaa rooba anaajinaa yaa salgan hayyuu adulaa. Barcumaa hayyuu Irbooraa bolqaa hayyuu kallachaa. Taayaa hayyuu meedhichaa manbal'a hayyuu kontomaa. Dumbulbooqaa duuganamaa. Harree guchuma faayumamaa. Handhuura sikkisaa mandooyyuu. Madaalaa watangii afaan Oromoo hogbarruu Oromiyaa. Waltajjii fi kuusaa jagnootaa akaakilee fi abaabayyuu. Arsade bushooftuu iyyee iyya dabarsi. Baddaa gammoojjitti kaabaa kibbatti bayaadhiyaatti finfinnee akaaxitti fantaallee hagaamatti
harari dirre dawatti asallamando asallamattut nakamte daset orro gudrut tululta burayut gondari gojjami waliso matakali raya azabotti konso benishanguliti somale ogadeni affari sidamat kanin dagain dagesisa karrafe dammaisa anisi ye iyadabarsa kanin dagain dagesisa karrafe dammaisa kandagate yadachisa Rorofi cungkursa wayane hundem bukisa, lukele isi gube mancasa. Hing kufu isa kufisa, hing imbuka u isa bukisa. Ufi himbau isa basa, nam bersisa, nam lengisa, nam bobbasa. Dargaggo dulcisa, bota bobbasa. Roror barbadesa, nidaresa, unkutesa, nam barresa, nam bersisa, afan oromo guddisa, nam dagaisa, nam garbasa. Addunya irratti beisisa. Inchal isin atis dubbattu. Inu kama min afan banattu urjiwan isin illen iya iya dabarsa. Inikkan solsatti alkajimni arbatti. Walki basa duratti basam dura basa ballotti. Basam ballon charrawatti charrofti duretti ti duretti dullatti. Dullatti imbidirsatti. Bidirsan salban etti. Salban etti gardadumatti gardadumdi rurrumatti rurrumni torsatti. Iya iya dabarsa torsi rurumati rurumti areri durat arerin dura areri ballotti arerin ballon adula durat adulan dura adula ballotti adulan ballon garba qarat garbi qarri garba detit garbi detin garba nanat bitan talbojit baddan gamojit akka gurmu kanisa wali birmatta incila dinne dida jeda kufne inafu gangalan gangalat daka sagale tokkon gabrumma dura dabatta iyi iyi dabatti busoftu badda gammo jitti kaaba kibat europa afrika tibadiyat kanin tagain tage sisi karrafe dammai si kan irram fate yada sisi kawallale barsi si kan andogo gore sirre lenji si hirir si kayum sirre Gorro cungkurs awayane irresi dulcis. Kanafani miti hujina garsis. Asis dubbatu obbolesta. Kininna ayaji warabesta alala rorro wayano ta. Kele isi jaladem tota. Badde balesi tota sababurgurtu yakam tota. Asis dubbatu obbolesti situ garad duidatti batate. Situ belaet ebo te rakate. Manakej ufte situ bakate. Situ wante warana kabate rorro falmate. Ati dubbadda adde obboletti ta ingugufne garajabetti iji iya dabarsi sena kabetti. Ati dubbaddo obboles hatta chunkursitota falmata mirga. Ti ajjese gerrere rarragata si bukkise kan ufi ijarata. Unnakata gabaya base si gurgurata. Iga ketin daldalata takota pata. Agana kata saddiqa darbata. Onja darat abate kadu efi kajirun kakate. Demokrasi sit gomfaje e mannaga. Makami sofi misominati lafete chafsata. Iga ke bilata. Artagaru irbusan dagate. Danta isafa nagugate. Wada sene irre ijate. Warabista afan iga. Akka silmi tamal uta. Ati dubbat obbolesa kan yittayebote kan belofte kan gara baate kan laga chete. Kan jiru ke ifte ufkennite. Kan fura dugu gakkite kan dafka tururratte. Kan diga chochopsite kan hatat antamte. Ati dubbat obbolesa kan ingugufne se na kabesta birmata rorro kesta. Ati dubbat nasa chunkursitota wayanota. Ati dubbaddu anole, atis dubbaddu arsede, atta gabron fattota, roriftota, raya binensota, shiftota, jaladentota, jilbi fattota, jilbi fatte, jilbi fattiftota, jale wayanota. Ushoftu ati dubbaddu, sena kabesti, tuji iga jagnota, awala jarsa jarsota, ijolle shamarrota. Ati dubbaddu awadai, dugdake irra ingni lolae. Irratti lafee caccabee bobae. Anaa miti situu ragaa ba'e.
maalif dal'ifta naqamte haddaaroo riftootaa dabroonfattoota ukursitoota hirgii wayyaanota lukkeelee maxxantoota summii garaaf bultoota ati dubbadhu soobduu dhaabbataa jagnoota laggeen isinilleen dubbadha mogorgibetti iyyii iyya dabar dhungata shanaanitti dhawwaaqi waabeen gannaaletti dhaami dhaaree dharrotti lallabe dhungata shanaanitti geesse laggeen isin simarruu dubbadha wayyaanee dida roorroo falmadha dhaarreen isinis dubbadha cukkaala cilaalotti lallabe honqoollo baatutti dabarsi konchi walalitti himi mul'ata qaamsaretti dhageessise iyyaa iyya dabarsa sagalee tokkoon diina dura dhaabbadha anis iyyee iyya dabarsa hayyota dammaysa shamarran kakaasa kaayoo gadaa dhageessisa dabballee bobbaasa gaammee sochoosa kuusaa rubbisiisa qeerroo sirbisiisa foollee shubbisiisa raabaa doorii dubbisa abbaa gadaa mursiisa hiriyaa tolchisiisa qaalluu eebbisiisa yuuba dubbisa gadaamojjii baanachiisa jaarsa gungumsiisa marumaayyuu nan ijaara nan leenjisa nan qixeessa nan qindeessa nan kaayomsa nan gurmeessa nan hirreessa wayyaanee ergamtuu isii irratti bobbaasa doorroo irratti duulchisa sana afaan qofaa miti hujiin fiixa baasa atis dubbadhu finfinnee seenaa oromootaa ka addaan hin cinne atis dubbadhu gullallee irratti gige dhiigni tufaamunallee ati dubbadhu sarar mana citaa diniqodaa roobaa teessuma jagnootaa waaltaa hayyootaa atis dubbadhu muummee oromootaa atis dubbadhu seenaa dhalootaa hin jilbiiffatinii jilbiiffachiisi hin uf inii kuffisi hin buqqa inii buqqisi oromoo dagaayisi kaayoo gadaa deebisi dhiiga jagnootaa magarsi wayyaanee hiddaan buqqisi kana afaan qofaa miti wareegamaan mirkaneessi atis dubbadhu lafe situu duubatti hafe situu dhukatti caccabe situu akka qoraanii boba'e situu awwaala dhabe situu irbaata allaattii ta'e anaa miti situu ragaa ba'e maaliif dhal'ifta atis dubbadhu dhiiga situ akka bishaanii jigee situ akka galaanaa malkaa dhigee anaa miti situ cororsee corrise iyyi iyya dabarsi wayyaanee hiddaan buqqisi bilisummaa magarsi kaayoo gadaa deebisi dhugaa guddisi dhara huqqisi oromoo gabbisi diina huqqisi atis dubbadhu fooni situ kochetti ciccirame allaattii kenname waraabessaa hirame situ irra rirma gabbise situ mixii yabbise situ biyyee furdise situ raammoo dhalee guddise atis dubbadhu hantuuta situ mana hidhaa guuta situ nama nyaata situ oliif gadi kaata situ tayfii baadhata situ alagaaf ergama situ injiraan haatata situ dhukkubaan nama galaafata afaan banadhu hin cal'isin dubbadhu yoo kana didde adurree shittuu haamaa beekkadhu atis dubbadhu tayfi ergamtuu iyyii iyya dabarsi yakka hojjatte laf situu diinaa birmate situu dhiiga xuuxate anaa miti situu cubbuu hojjate atilleen dubbadhu daana'oo situu nyaata kaayoo daana'oo xiinxanaa yakka ufii hojjatte oromotti dabarfatta daana'oo iyyii iyya dabarsi yakka hojjatti ifatti lafti dogoggora kee sirreessi danuu ufirra aasi amtilleen dubbadhu lafe situu caccabe situu boba'e situu awwaala dhabe situu irbaata waraabessaa ta'e atilleen dhiiga iyyii iyya dabarsi roorroo goggoysi bilisummaa magarsi dhugaa guddisi dhara fiishira huqqisi wayyaanee mancaasi hiddaan buqqisi bilisummaan daraare walqixxummaan daraare demokiraasiin dhugaa garbaabe tarik jennaan basuu galaa ooyiraa gorbobe wayyaanee ergamtuu dhagaan sitti soddome tokkummaan oromoo daraare gombobe tarik jennaan basuu galaa ooyiraa gorbobe dhunqursitu ajjeeftee ajjeesisiiftu hiitee hiisisiiftu reebdee reebsisiiftu
taraan bultu dhagaan sitti soddome.